Dabbaramte yeroo inni dawwale manatti nazzafattu gurratti kaa'atte, shaarbiidhaan hidhattee, qodaa arabaa, qodaa ruuzii guddaa sana baatti gangalchitee miicitu ka kan mukuusi baasu siraafatti. Innaatii wallahi garaa na dhukkuba. Laa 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 laa, Suudii jirtu, Kairoo jirtu mucaan beekaa, lakki Suudiitti ittiin haasa'aa kan namni hin barre. Laa, hin jiru moo? Amma reef narraa Taasa. hin sobdii, amma reef narraa hin sobdii. Thank you inni. Asuukoo. Galatoomi Muslihaa, ani waa jala jinaartan seene, namaanis walitti bu'uun barbaadu. Sila qalbiin kun cabee ture, amma ummata dhiiran dhiifama gaafadha, ol ka'ee dhaabadhe. Ati nam tokko jala jalaan jiru, jala jalee isin beeku naan jette. Sobaan. Namni waliin dhufee amma walirraa cufannee jedhe. Sobanii viidiyoo kan koo jala galanii arganiitii jennedha. An keessa jettanii moo? Inni jedhe. Iyyee. Maal jette ree? Bareedduu koo, as buufiin kee ishii galatoomii, bareedduu anaa. Manaamaan na argitee hin beektu ati? Wayyamu beeku. Rabbiif Manaamaan sitti dhufee hin beeku? Umaaf jecha bareeddee si jaalladha. Rabbiif jecha bareeddee si jaalladha. Asuma miidiyaadhuma kanarratti abbaa miskiinaa Rabbii gaditti himuu beeku. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kan hunda lafa lafa wale mucaan abbaa miskiinaa Rabbii gaditti jaalladha jette. Kan biraa hoo? Maal keeti yaani? An maal keeti? Maal kee kan si ta'u barbaadda an? Ha? Akkam maal kee ta'u barbaadda? Obboleessa. Wallahi galaana dhukkubaadhaan kolfuu danda'aa jiru. Ajab. Beekoo. Deem qilee seen. Waan ati barbaaddeen sii ta'a, nan qalladi. Ani shamarran kun ashaangulliitii itti fakkaadha moo, Rabbi isaa badhiisu, Aadil Imaam isa fiilmii hojjetu Masrii itti fakkaadha moo, komeediyaanii Itoophiyaa itti fakkaadha moo an adda koo irratti obboleessa kan jedhu xaafamee jira moo, Dubaayin gisee 8 dhufee ijaazaa tokko utuu hin argatin Kairootti deebi'e. Guyyaa 80 taa'uufan deemaa jira, namni tokko ijaazaa wal buufatama jechuun dhaga'e malee gurraan. Ijaazaa bu'ee hin beeku, buufadhee hin beeku. Sa'udii illee akkan hin nanne haamilee godhadhe. Kunoo xaqlaalaa si gadi haadhee mubee koo, maaloo koo, ati obboleessa kooti, ati abbaa kooti. Insha Allah. Abbaa keessan dhaqaa barbaadadhaa, obboleessa keessanis miti, diina keessani shamarran kana booddee an. An diina shamarraniiti addaa kaase. Beekoo, waan ati jetteen sii ta'a jenna. Waadaa galta? Harki ol kaasi. Ani Muslihaan. Muslihaan dhaabbataatti yoowwana. Ma anuma barabbadhee gadhiisa. Ani Muslihaan. Ani Muslihaan. Guyyaa hadhaatii kaasee. Guyyaa hadhaatii kaasee. Waan mubeen jedhe. Waan mubeen jedhe. Dhagahuudha. Dhagahuudha. Qophiidha. Qophiidha. Mubeen. Mubeen. Guyyaa hadhaatii kaasee. Guyyaa hadhaatii kaasee. Onnee koo keessa. Onnee koo keessa. Mataadhaan. Mataadhaan. Miilaan. Miilaan. Deemuu. Deemuu. Eeyyameefiin jira. Eeyyameefiin jira. Mubeen. Mubeen. Obboleessa koo miti. Obboleessa koo miti. Abbaa koos miti. Abbaa kootis miti. Waa biraati. Waa biraati. Dhumeera. Musaab, congra jedhe jedhe deemi. Congratulation jedhe. Calbii. Amma maal taatane Musaab? Wayyoo hortii. Kan argaa wallahi. Thank you, thank you, warri congra jedhaartan galatooma. Bilbila kee directiin argita moo WhatsAppii moo immoo qabdaare? Hundaanan fayyadama uummata. Ha? Hundaa nan fayyadama laa waraabamee warra kee bira gahamu. Maal waraaban maal rakkoo qaba? Rakkoo hin qabulleedha. Kaabaa rabbii jalatti nikaa walii kennaa. Biraazariin isin bira Kaabaa jira. rabbii qabnee footoo kaanee jala keessa itti ergina. Dubaay biraazariin ansaariin hin beektuu? Yaa ilaaha alaalamiin, yaa saree qabriin na nyaatte. Warri viidiyoo amma waraabda sharii Allah itti jiraadhu, sharii Allah postiin godhina. Sadaraa rabbii hadhatiin godhan. Yaa obboleessi gadhee na nyaatte. Maa? Yaan Dubaay hin jirullee wanti gaarii ta'e. Kayroo jira. Maa maal rakkoo qaba gaa? Maal rakkoo hin qabne ree? Maal obboleessi kee biyyoo na nyaachisuu danda'a asitti? Maal biyyoo si nyaachisa? Maa maaltu isa dhibeennaan? Indi Yaa Allah, dara akka hin gaatu na qotatu ana. Ansaaroon nama nagaadha. Wallaahi. Wallaahi ansaar nama nagaadha. Zimmi teenyaadha. Yaani ati jaallannaan abbaa barbaaddetti heerumi siin jedheera. Nan gaafatu yeroo inni rafuu dhiisee akkana onlaayinii sa'aatii kana taa'u keessaa nu fidee waliin natti cinqee maal raftuu maal goota asirraa naan jedha malee maa haasa'ee dhiisee san gahu. Garuu si fuudha moo maa ansaaroon? Barbaadee sodda jedhuunee. Jedhini. Maal kan garuu dubartiin yooma damma namaa taati, damma taa'ee hadhooftu taati. Dubartiin sun damma taa'ee hadhooftu taati. Amma shahaadaa qabattee kaate jechuudha. Erga waa hunda fixannee kaanee ansaaroon Dubaayin jira jettee hadhoona keessa keessa kaate. Maal maal maal? Obboleessa obboleettii irratti nama niisu. Yoo akkam bucuu ta'e, yoo akkam uqqataa ta'e, yoo akkam qalloo ta'e, obboleessa obboleettii irratti nama niisu. Billahi kariima maal hin jedhu. Abbaa barbaadde jaalladhu, abbaa jaallattetti heerumi siin jedheera. Inuma abbaa jaalladhi naasee dhiise keessu inuma hin qabu malee waan tokko hin xiixu. Maanni koo onlaayiniin ka waraabamee olii gad deemee wala ijoolleen post gooteetti wallaahi. Agooti hin jedhan. Bakka maqaan nu badeera wali. Maal wayya? Anumayyuu hin gaafatu. Wallaahi anumayyuu hin gaafatu mubee. Anumayyuu hin gaafatu. Maqaan walitti nu badeera, amma maal wayyare? Nama 300 wayii na bira jira, maqaa walitti nu nyaataniiru wallaahi. Namni viidiyoo kana waraabbatee lafaan qabaan hin jiru. Maal wayya, maqaan walitti nu badeedhuma afamoo maal wayyame, maal jettaati? Warreen jala Na jirtu booddee baqa deemaa jira. Maqaan walitti nu badeera. Ana maqaan badeessis maqaan badeera. Badeera wallaahi. Maqaan maal? Wallaahi maqaan nu badeera. Maaliif maqaan nu badagaa? Sun bakka Mubaarakii fi Muslihaa wal fuuchuuf jedhamee jala murameera bakka. Maqaan jiru gadhiifameera, viidiyoon immoo waraabame. Fidii kottu, haadha fila. Haadha fila fidii kottu. Ay, Viidiyoo waraabamee deemeera, maal wayyaadha amma? Amma moo yoo dhaqee ansaariin bira dhaqamti, ansaar waa tokko iyyuu hin jedhu. Yaadoo. Silaa maqaan nu badee maal goona bakka? Ijoollee, maal wayya? Maqaan nu nyaattanii maal wayya jara keenya? Yoo waraabdanii maqaa waa tokko maqaan si badus, anas hin badus, isin badu. Maaliin nu banne bakka? Maaliif nu bada? Maaliin nu banne bakka? Waraaban wal fuudhaa bakka. Wal fuudhaa kaa. Wanni galee galu bakka. Haadha koo, erga maqaan nu badee gar tokkotti ba'uu wayya. Ee wallaahi, dhugaa jette. Dhugaa jettee. Manaamaan na argite beektaa? Manaamaan takkaas hin argine. Wallaahi sobu, ammaafan soba sobamaa. Kama lamaan argitee hin beektu? Wallaahi kam lamaas argee hin beeku. Mumee kana yaa Rabbi ol na agarsiifte, ilmi du'aa kadhattee beektaa? Laa ilaaha illallah. Ee balaan buute. Mumee kana yaa Rabbi ol nu agarsiifte, du'aa kadhattee beektaa? Tun wal argeettee hawwitee beektaa? Hooma tokko osuma na argite jechuudha, atis maqaa na nyaatte. Maqaan kee na nyaatamu. Ayyuu garaan kun wallaahi adda kolfaan du'eera ammayii.